Maqaan koo Barataa Abdii Asfaawun jedhama. Kan hin qopheesse waliluu gabaabduu wareegama artistii Hacaaluu Waggaadhamaaf ilaalchiseeti. Ibsaan nu dhaggeeffadhaa. Baatii hin deebine achumarraan turte nusi eegaa jirra. Mee yoomii kan dhuftu guyyaa nutti nimtu bona dhamoo birraa. Bona dhufta jennee osuma si eegnu kunoo bonnis dhumte. Duroo turteen beektu ishee miilanaa kana maaliif akkas turte? Dhugaan nutti nimtu wanta keessa jirtu maaliif nu dhoksite? Saba kee Oromoo of caalaa jaallattu akkamitti obsite? Maali mee icciitiinsaa milkiif haadha wabiirraa kan ammas si fageesse? Duroo garaan jabaattu kan garaa kee kutatti hamii wayii dhageesse? Jennee wal gaggaafannuus atin deebitu Hacaalu. Namni yoo seenaa dabsees dhugaan seenaan awwaalu. Mee maaliin si fakkeessee mee maaliin si madaalaa? Kutattuu ilma guddattuu nuuf jiraatteem of caalaa. Garaacha kee guuttachuuf buddeen cubbuu yoom nyaattee dhugaa saba kee baasuuf halkaniif guyyaa kaatte? Buddeena cubbuun nyaadhu dhugaa saba koo cabsee jettee dhugaa filannaan rasaasni warra dabaa daandii irraa si dabse. Warra dhugaa balfee sobatti kooluu galee. Warra diina firoomsee saba isaatti malee. Gamtuu teessoodhaaf jettee dhiiga dhiiraa gannaqxu seenaa kalee dagattee mana gumaashee dhaqxu. Warra dhiiga qulqulluu akka bishaanii lolaastu warra hayyuuf beektota ariitee biyyaa baastu. Gootatti cichee falme funaanee warra ajjeesu foon gootaa yoo ajjeestes seenaa ajjeesuu hin dandeessu. Foon gootaa yoo ajjeestes seenaa ajjeesuu hin dandeessu. Mee maaliin si fakkeessee mee maaliin si madaalaa? Kutataa ilmondeessaa nuuf jiraatteem of caalaa. Ati odaa Oromooti odaa yoomiyyuu hin banne kan lubbuu sabaaf laatu tilmaama kan hin qabne. Ati kallacha dhugaati kan haqarratti cichu sodaa du'aatiif jedhee hin taane dharaaf michuu. Ati abbaa tokkummaati kan aartiin saba jaaru lammii isaa tokkoomsuuf halkaniif guyyaa xaaru. Ati abbaa qabsooti geerarsaan diina raasu warra saba gabroomsu si kan masaraatii yaasu. Ati abbaa ogummaati waan gochaaf jechaa beeku fuulduree saba isaa dursee aartiin akeeku. Ati abbaa hiyyeessaati kan beela'aa nyaachisu uffata ofii baasee warra rakkate uffisu. Ati abbaa jaalalaati rakkataadhaaf kan gaddu dhukkuba haadha hiyyeessaas dhukkubsattee kan aaddu. Falmaa mirga namaati hacee ilmi guddattu. Roorroo sabarra jiru ifatti kan dubbattu. Ati rasaasa aartiiti aartiin diina facaasu gabroomsaa irree cimaa burkuteessee mancaasu. Goota onneen sibiilaati kanaaf sabni si faarsa faajjiisaa si godhatee alagaa garaa aarsa. Faajjiisaa si godhatee alagaa garaa aarsa. Oromoon goota faarse hin leellisne wanbadee warra ofiin of xiqqeessee dungoo ormaaf sagadee. Warra afaaniin tokkoomsee hojiidhaan saba diigu isa sabaaf diinomee alagaaf irra dhiigu. Warra callaa tuffatee hawwu galabaa orma keessi kiyyan fudhatu ani isaaniin nan morma. Warra afaaniin bareedee hojiin isaanii fokkisu laqqammayyuun fudhadhu ani jara leellisu. Fakkeessituuf ergamtuun silaa yoom goota ta'e tarree goobanaa keessa maqaan isaanii barraa'e. Warra garaachi guunnaan kaayyoo sabaa dagatee warra dhugaa maseensee soba dhugaan kakate. Kan qaqqaalii Oromoo saba irraa wareegu kan dhugaa isaanii dhoksuuf oliif gadi arreedu. Dhugaan gootaa dhokatee sabnoo garaan gubatu akka dhokateen nafu seenaadha kan dubbatu. Akka dhokateen nafu bor seenaadha kan dubbatu. Har'a yoo jalaa dabees boru dhugaan ni ba'a qubeessaa dhiiga tufuun seenaa irratti barraa'a. Yoona tarii maal jetteettaa nu abaarteettaa caalu keessi keenya madaadha dhugaa kan keessa hin haalu. Jettee nu tuftee immoo nu taajjabdaa immoo laata warra ati wareegamteef hedduunsaa si dagatee buddeena cubbuu nyaata. Sabni an wareegameef naaf hin baafne gumaa koo haqa koo ifa baasi naaf mul'isi uumaa koo. Warri cubbuun si nyaate ni qabama cubbuu kee xurii laaqachuu diddeem kanaaf dhabde lubbuu kee. Buddeena cubbuun nyaadhu saba koo qalbii cabsee jettee dhugaa filannaan rasaasni warra dabaa daandii irraa si dabse.
hin dhugne dhiiga lammii, hin nyaanne foon saba kee akka looniitti qalte. Osoo cubbuun dalagiin saba keetiif of laattee tarree goototaa galte. Ergati deemtee Haacaaluu biyyii fi sabni kee takkaa nagaan arganne. Biyyi koo Oromiyaadha, sabni koo immoo Oromoo jenneema dubbachuufu carraasaa yoom arganne. An Oromoodha jechuun waan akka qaanii qabu, Oromummaa himannaan lubbuu ofii dhadhabu. Ergati deemtee Hacee nagaan arganne biyyi, gammachuun tokko hin jiru addaan hin cinne iyyi. Duuti kee seenaa qabaam warra jiruun olitti, kan sabaaf bu'aan buusne kumni ishees hin madaaltu yoo qabamte walitti. Hacee jirta jechuufis hin dubbattu as baatee, seenaa yoomiyyuu hin banne godaannisa guddaasaa onneerratti nu baate. Ergati deemtee Hacee mataan gannu cabsuudhaaf hin rafneem jarrarrayyuu, Oromummaan haa badhuudha dhaadannoon isaaniiyyuu. Lakki innoo hin badu hundeen isaa cimaadha, dhiigaaf lafeen jaarrame. Oromiyaa tiksanii bakkarraa kanaan gahuuf qaqqaalee Oromoo meeqa guyyaa adii fannifame. Ergati deemtee Hacee mataaf miila qabsootu waliinsaa wallaalamee, qaqqaalee Oromoo meeqa achi buuteen dhabame. Beekaa fi wallaalaatu jiraatti gidirfamee, garaa haadha hiyyeessaatu akka bishaanii raafame. Jumlaadhaan duguugamuun ittuma nuttammaatee, lubbuu ilmaan hiyyeessaas tapha siyaasaa taate. Beekaaf hayyuu meeqatu shira diinaan qabamee, gidiraa argaa jira harkaaf miila hidhamee. Ergati deemtee Hacee kichuu ilmaan Oromootu mana hidhaatti guurame, Oromummaa isaa qofaaf roorrifame reebame. Ilma namaa jiraatti abiddaadhaan gubame, mana hidhaatii baafames rasaasaan rashaname. Reeffis kabaja dhabee daandii irratti gatame, carraa awwaalchaas dhabee bineensaadhaan nyaatame. Ergati deemtee Hacee roorroon qotee bulaatti daranuu ittammaatee, osoo ijjisaa arguu manni meeqa gubate. Taa'ee hin du'u jedhee hedduun falma filatee, jiruun dargaggoo Oromoo har'a daggala taate. Roorroon nutti hammaate u'uu jennee iyyinus kan nuuf birmatu dhabnee, osuma ajjeefamnuu osuma gidirfamnuu nu tar'as deemsan dhaabne. Hacee mee maalimee badiin kee kan du'aaf si geessise nutti himi Hacaaluu. Foon kee ajjeeste malee seenaa rirmi hin nyaatu, kana eenyuyyuun haalu. Goonni du'an sodaatu seenaa hojjetee darbaa, malee du'a sodaatee yoom ta'ee beeka garba. Hangariin garaa siree nooraan karaa dhedheessaa, an yooman garaa hiri an Hacaaluu hundeessaa. Jettee sabaaf geerartee, akka Oromoon ganne saba keef waadaa galtee, bakka deemaniin galle Oromiyaaf jecha dhaqxe. Dhugaadha garaan hirre daandii haqaarraa maqxee, Oromiyaa jiraachisuuf ofii akka dungoo baqxe. Yakki ati hojjette kan sabni kee hin beekne maaltu jira Hacaaluu. Dhugaa sabaa dubbachuun cubbuu qaba yoo ta'e waaqni dhugaan haa laalu. Dhugaa sabaa dubbachuun cubbuu qaba yoo ta'e Rabbi tokkicha haa laalu. Ilaamee yaa saba koo, ilaamee yaa Oromoo, gumaa kiyya naaf baasaa. Tokkummaa keessan cimsaa, diina hundeen mancaasaa, biyyani wareegameef Oromiyaa naaf tiksaa, Hajji Adamirraa baraa icciitii qabsoos dhoksaa. Farda Oromoo hatame hattuu irraa kuffisaa, seenaa dalagaa darbaa dhalootaaf ol keechisaa. Bilisummaaf qabsaa'aa kennaatii biyyaaf lubbuu, sodaa du'aatiif jechas hin dalagiinaa cubbuu. Biyya keenya Oromiyaa dhiittaa lagaarraa nu baasaa, faajjii bakkalcha barii Finfinnee lakkaa raasaa. Finfinnee ormaan saamamte qabsoo godhaa deebisaa, kan nuti wareegamneef kaayyoo galmaan geechisaa. Galatooma.